Hiyyummaan tun nyaaphaadha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Faqri ollaa kufriidha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Hanganuma gayaaree tattaaffiin teenya daarre, laafinaan nurra dabre. Jaalallee koo, nabiyyi koo, habiibii koo, osoo Jibriil ittiin dhufin gaafa rakkoo, waxaniidha hariifoota keessaa tokko. Giddaaji nabiyyummaadha fuudhuun dura, naggaadicha beekamaadha jalqabaarra, amaanaadhaan beekamanii hisaabaarra. Asmaceedhaa mi'a galchuu gazzaadhaarra, waxxaatii sooressa bakka kan tujjaara, gariin namaa miskiinummaatu kanaara, nabiin Rabbi miskiinummaa godhan daara. Dhabni diinaa hammeenyiisa hambaan qabu, hayyuu meeqaa dhaba qofaaf jilbaan caabu, beekaa meeqaa dhabe jechuuf labba qabu. Numan qabneef asiis achiis obsa cubbuu, meeqaan taamtu qabeenyuma hambite lubbu, jeyna meeqaa hiyyoomnaanu mirga zarbu, ilmaan meeqaa faffaxinni baran darbu, carraa dhaabee barumsaarraa kan agaabu, yaa hiyyummaa tantee taanaanuma darbu, osoo laaluu hiriyoonni bira darbu. Hiyyummaan tun nyaaphaadha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Faqri ollaa kufriidha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Hanganuma gayaaree tattaaffiin teenya daarre, laafinaan nurra dabre. Yaa hiyyummaa hammeenyi kee waa ulfaate, beekaa keessaan nutti dhufte fira taate, sin hubanne warreen tola kee dubbaate. Akhiraa fi duniyaalleen yoo qabaatte, dureessaatu sadaqaata yoo gaafatte, arkaanuma islaamaatu nurraa hirrifte, dhaabaan yoom arkaan islaamaa cufa guute, zakaadhaa fi hajjii beeytaa maaliif dhiifte? Siif dhiifamtu sati dhiisuun sin mi'ooyte. Dhabaa taate dhalachuun barsiini miti, dhabaa taate duun ammoo rakkooteeti, yoom ol kaate, yoom yaalte akka aarte. Harkan kennin si dhihoodha as dhihaatte, durin hime kuftee kaa'u muuxannoonte, hanga galmaa geessu yaalu itti citte, karaa sirree kan si baasu hoggaa gaarte, ifillaali Rabbi laali yoo sodaatte, waan xixiqqoonuman qeeqiin hiftuffatte, xiqqoo jechuun abdiin baanaa yoo siif galte. Hiyyummaan tun nyaaphaadha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Faqri ollaa kufriidha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Hanganuma gayaaree. Tattaaffiin teenya daarre laafinaan nurra dabre. Yoo salaataaf kaanu arra jalqabaarra si jaajaante meediin eeysa jalqabaarra mudawwaaraa fi maamaan khilaaliirra. وجعلناكم خلائف في الأرض دينجر مالتي وباتشو خينيا بادي tulluun hundi nu fakkaatti dinne gaadi aakhiraanis jiru boruutiif nuuf abdi dhaamsin deemuuf yooniif teenye nama gaadi bakka bu'oota lafaati muslimooti ta'us garuu fooyyeffadhu life keeti. Gariin namaa nagumaahu miskiineeysa garuu mootota sangaarre seenaa keeysa gaaftiin feetiin bakka taasam akka keeysa. Namni dhiisee deemee jiruuf jireenyaasaa humaa miti hanga sarara kachuun isa san duraa fi san boodaallee keessa ibsa. Kennaa maalee fudhataanii yoom dhageeysa? Namni gaala 100 qaalu maal hiyyeeysa? Kennaa maalee fudhataanii yoom dhageeysa? Biliyeenaara meeqa jira saba keessa? Galatoomaa sheekan dhiibdee seente caasa akka Sheekh Jamaal barbaannaa sheekan keeysa maqaa sheekaa qabataanii nu mul'isa. Maqaa sheekaa qabataadha nu mul'isa. Kan biriilleen mul'ateera akka isa. Dirqamaami biyya guutu hunduroomuuni garuu mootu daangaa taarte teenyatuuni normaalaami biyya guutuun rakkachuuni. Ilmi maqaa isaa beekee xiqqa shaani haa qophaa'u wal barsiisi maallaqaani boru taa naggaadee kaddamtu diini. Ijoolleef niiraa adda eeguu dhiisisaani arra dhiibdee boru eeysaan wal baraani waajiboo homuus daftaraa fi qalamniini digriin qoofti maal siif gooti guddannaani achi dhuuftee barumsaa tuffachuuni achi kaatee barumsaa tuffachuuni. Hiyyummaan tun nyaaphaadha hin qeeballu didaadha hundaan itti tuulaadha.